Gaaddisaa! Nagaya! Akkami jirta? Maqaa kiyya yaate? Eenyu? Mo'aas? Nagayaan fayyaadha. Eessaas jirta? Asuma jirta? Ee asumaan galee itti himi? Mataa maal taate? Eh? Mucaa tokkotu Eh? maallaqa na harkaa buufee na ta'e. Yoom? Yoom? Amma galgala. Si botteesse? Mataa si dha'e? Kaminni? Maan olsu? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu ilmaan Oromoo idil addunyaatti jirtan arkamtan bakkuma jirtanitti nageenya kiyyaa kan onnirraa burqee lagaaf bahara iddoolee garaagaraa qaxxaamuree isin biraa ga'u. Iddoon tun iddoo anaaf seena qabeessaati. Iddoon tun kaleessa iddootti waan ajaa'ibaa akkaan qalbii na tuqee isinillee akkaan qalbii tuqetti arkeedha. Egaa ani daawwannaadhaaf akkaan ammatti Jabuutii keessattuu naannoo kana Jabuutii keessatti egaa iddoo adda addaa deemee daawwannaarra jiru hedduun keessan ni beektanii kanuma faana wal qabsiisee iddoo seestaa bahara jedhamutti akkumaan dhufetti warra birra osoo hin jiru daa'ima kana arke. Jidduun viidiyoo dhaabee itti achi deemee dubbisaan jechuu viidiyoo san gaafa sooshaal miidiyaa garaagaraa hundaan qoodee namoota hedduu qalbii tuqxee waa'ee mucaa kanaa yaadonni garaagaraa kaa'anii turan. Kana faana wal qabsiisee guyyaa har'aan tanaatis deebinee isa faana turtii gaarii tokko goonee jirra. Hawaasni bal'aanis akka gargaaruu barbaadan akka biyyattis gartee deebisuu barbaadanis dubbachaa jirani. Nutis waan godhuu qabnu akka godhuu qabnu hubannaa keessa galchinee sochiis eegalee jirra. Kanaaf viidiyoo tana keessatti deebines gaaddisaa guyyaa har'aan tana arkuuf deemna. Arkinee jirras. Viidiyoo tana gadhumaa daawwadhaa chaanala kanaaf yoo haaraa taatan dura subscribe godhi viidiyoo tana akka jalqabdan isin gaafadha galatooma. Akkami jirta? Nagaya? Fayyaadha. Eenyu maqaan kee? Eh? Gaaddisaa eenyu? Gaaddisaa Gagariyaa. Qullee isaa eessa dhalate? Eh? Dadar. Dadar eessa? Dadar soqaa. Soqaa. Amma gaa akkuma tasaatti bishaan kana ilaallee dhufne iddoon jirtu maal jaamti? Eessa? Seessaa jirraa mee? Seessaa kabaaraa. Akkuma dhufnetti si arkine. Gizee as gad deemtuun si arke maal taate miila kee? Baabura nyaata. Eh? Baabura. Baabura eessarraa? Baabura Itoophiyaadha. Itoophiyaarraa eessa gizee deemtu? Dawwallatti dandeenye. Dawwala sirraa mure? Dirroo irraa kaatee? Dirroo irraa hima bakka biraa? Dirroo irraa kaatee osoo dawwalla gad deemuu na laala. Yoom duroo? Soomana kanaa mi qabate. Soomana kutu sirraa mure? Oh, akkam taate gizee sirraa muru? Mee miila kame? Miilli hin jiru? Jira. Allahu akbar. Jilbaa gadi? Kun jilba? Ah, jilba ah asirraa jechuudha. Amma takka dura sirraa mure jechuudha. Yeroo san achitti yaalii argatteeti wanteetti as dhufte moo eegas akkamitti as dhufte? Ijoolluma wajjin karaa bilaatumaan miilmaan dhufe. Kamiilli sirraa mure moo? Kamiilli sirraa mure deebitee dhufte? Maaltu dira kana hunda si godhe akka as dhuftuudhaaf akka Jabuutii dhuftuuf maaltu si kaase? Akkumatti jibbee gandaa. Eh? Ayyaanni manarraa deeme beektaa? Galuu sodaatee. Galuu sodaattee miilli sirraa muramnaan galuu sodaattee deemte. Haadhaaf abbaan keenya jirani? Dadara jirani? Dadara magaalaa tam? Soqaa? Soqaadha? Soo as eenyu bira jiraachuu jirti? Alamaan galta. Haala galtaa? Maal daleeydaas? Qardeet waan bakka. Qardeet maa waaman nyaadhu barbaadadhee. Waan nyaattu barbaadattee? Anis yeroo duraatiif hin Jabuutii dhufa asumatti waan tokko tokko lallaalu jira gaa biyyumaa laala jechuun dhufe ani. Otoon wajjin ta'e. Guys, akkami jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya? Egaa guyyaa har'aan tana mucaa sun kaleessa viidiyoo isaa akkuma maxxansineen namoonni hedduun Dhugumatti gaaromina keessan viidiyoo keessatti arge. Nu dura dur. Gaaromina keessan viidiyoo keessatti arge hedduu garaa isin nyaadhame. Hedduu gaaggaafachaa turtan deebi'uu qabdaa, biyya galuu qabaa, maatii bira deebi'uu qabaa, haalli mijechuufii qabaa, haalatti gargaaru nuu mijeessaa. Maal maal jechuu turtan jechuudha. Kanaaf guddaa galatoomaadha. Ammas guyyaadhaan tanaarra deebiinee arguudhaaf dhufnee jirra jechuudha. Kanaaf as biras Fu'aad Ahmeetu jira ismoo. Gaaddisaa! Silaa akka huccuutti sun tokko dhugamnaa. Amma waliin deemne jennaan. Gaaddisaa! Nagaya! Akkami jirti? Maqaa kiyya yaate? Eenyu? Mu'aaz? Nagayaan fayyaadha. Eessaas jirta? Asuma jirta? Ee asuma galee itti himi? Mataa maal taate? Mucaa tokko. Eh? Mucaa tokkotu Eh? maallaqa na harkaa buufee na ta'e. Yoom? Yoom? Amma galgala. Si botteesse? Mataa si dhee? Kaminni? Maan oolsu? Komisaariyaa dha. Poolisaa jira. Hidhame? Haa mana geessee. Eh? Haa mana geessee dhimma komisaariyaa. Yaa ilaaha alaalamiin. Yaa daawwattoota keenya gaafa nuti namni asitti bar seeftii miti yeroo wallahi ala galuuf kun kun akkanumatti gaa. Ilkees akkanumatti amma dura akkas siraa cabsanii mi? Arsabiilitti siraa cabsan ilkee. Amma waan tokkoof dhufne duraan dursee dhaamuu keetti hedduu gaddine ah caalalla baga qaala. Gaarii si murteessi hoo? Lalee. Kootu irra qabi kaameraa laal. Koo laal. Koo asiin koo. Asiin koo duuba kana laal. Laal. Awwa laal alatti laal laal. Amma gaa'ee kalee agarree deemnee. Hayyi kalee mataan fayyuma qaba ture yaa. Kanaafuu guddaa galatoomi. Akkana kana amma nyaadhu nyaata kana. Amma nyaadhuuti. Nu wajjin deemta. Si fuuna. Gaafii si gaafachuu barbaadutu jira. Hawaasni kee hawaasni bal'aa si duuba jira. Namoonni si gargaaruus ni barbaadanii, si hojii ta'uu barbaadanii. Kanaaf isaaniif dhaamsa maalii qabda galuu ni barbaadda yoo galuu barbaaddee fi akka galuu hin barbaanne dura gaafii tokkichaa kanan sirraa baruu barbaadeeti. Galuu ni barbaada. Garuu ni barbaadda? Kara biyyaatti ni barbaadda. Okay. Haala galtuu fi wantoota hunda jechuudha haga rabbiin nu laaffisetti nuti si mijeessa. If wajjin si fuunee deemna. Maatii ta'e bira deebi'uu qabda. Dalagachuus yoo barbaadde, barachuus yoo barbaadde galtee haala itti si dhaabnu irratti gadhaa si dhaabnu irratti jechuudha hawaasni si gargaaruudhaaf si cina dhaabbachuudhaaf wanta guddaa qaba. Maatii hojii wal agarree wal agartanii haala mijeessinee eegas jechuudha. Gara jireenya kee idileetti deebitaayee. Amma nu wajjin deemta. Fuwaadii waan jettu ni jira. Bakka wanni hin jiru amma fuunee uffataas binnee fi nutis turtii guyyaa 3 4 waan magaalaa tana jirru jecha ifi hojii fuunee hanqa warra isaa dadargeessinee maatii isaatti idaanutti waan nurraa eegamu waan godhuu qabnu nuti ni goona. Hanqasuu gaa akkuma nuti jirru nu bira haa taa'u. Kanaafuu fuunee deemnee if bira keenyee guyyaa hanga teenyu hajaa teenya gizee fixanne booda fuunee karaa biyyaa deemna. Wantoota xumuramuu qabu imbaasii deemna. Wantoota si xumuruu qabuu fi haala itti galuu qabdu lisipaasii waraqaalee barbaachisu hunda xumurree si galchina. Shir.